محمد السلام عليكم. السلام عليكم. وعليكم السلام. السلام عليكم. مامي وعليكم واسقا السلام ورحمة الله. أعوذ بالله واسقا من فدو الشيطان الرجيم. واسقا فدو وعليكم السلام ورحمة الله. واسقا فدو تابنا واسقا فدو ما نقابتن. ايش اللون قاعد مامي يعني سنجال دبيتان والله لازم يعني ربي كنا مجال دبيتان يعني نملس كي يا ابن يونا النجارة رب ما جري مالك النابر. مالك مو مالك كم جدا مكبر النابر. ايش وانت قوم سياقة فدا ايش وانت قوم سياقة فدا شيء والله لازم يونا النجارة مالك النابر. ايش واس بركم قافي تو كون سياقة يولد كوبلينج كون بريزك يد أبون كتيبين سبين نمني شيئا كيجيبوت يو دعما نجارة ربي بيجتشوا نجارة كرشوا ما يستن قد دوشوا كم ديدم ربي بيجتشوا نابر. ارجع ربي نما كرتنا جنة أيوه هاتو بي. ijoolleen keenya jarri harargee mucaan kun wallahi lazim yoo dhugaa garaa sinyaate ta'e mucaan kun noormaalaa mitiidha. Ammallee irra deebi'ee deddeebi'een sinitti mucaa kana qabaatii irratti haa qara'amu. Wallahi an ilma namaatii miti mucaa kana keessa yoo ijji namaatiif harki namaa irraan baane an ilmoo namaatii miti. Mucaan kun nama uffannisu eegdanii hin jaallatan mucaa kanas. Nama duraan garee zoomii irratti ijoollee meeqa quraana ficcisiisee kaan kitaaba qaraasisee aqiidaa sirriitti uummata agartee hanga rabbii barsiisaa jiru. Har'a achi as bahee haadha faaxee wal qixa dhaabbatee akkanatti hadhaa yeroo dubbatu maal isin rabbii jecha namni tokkoof qabee deemeetuma Sheekh Ahmad Tooyidaa biran geessu yookaan Finfinnee nama jiran nama bira geessin irra qaraamu yookaan Baalee jiran naannoo Gindhiir nama ajaa'ibaa jira. Isin galee miti wallahi lazim asa qoosaadhaan jiru. Ittillee hin qoosu ittillee hin hanjaman qalbiin na caba akka nama tokkooti mucaa kanatti. Nama akkanatti qara'ee gartee waa'ee aqiidaa sirriitti beekuu dhiisi namni taraan namaatu akkanatti maallaqa namaan kadhatu jechuudha. Isa waan isa qabee jira jechuudha. Sirrii miti sirriin jiru. Warri itti dhiyaatan rabbiif jecha namallee wal'aanuun jira bar. Rabbii jecha nama hakkamsiisuun jira. Obboleessa kee miidhamee jirullee ka miidhee jirullee nassari cinaa dhaabbadhu kan jedhan ergamaa keenya nageenyi rabbiitiif rahmanni isaa irraa haa jiraatu. Maaliif qabdanii geessanitti hin qaraane mucaa kana? سنقله حبيبي نظف شويه هذا لا هذا لازم تنظيف كامل. ايه لازم ننظف كامل. تنظف؟ ها؟ نظف يا حبيبي ان شاء الله. انا اما مال بيتو يونا جالتكم ما يدمنا ارجيتو ما فكينا هم وبوليس كان يكوني اكوان هيدا ميغرتي هيدا امانه ليبيا كيسو هيدا يماني كيس عبد القوي سكبيجرو اكاسيتنا ما خدت ما خدت nama nagaadhaan gartee qe'ee abbaa fi haadha isaa keessa yookaan mana ofii jiraate keessa taa'ee nagaa rabbiitiin jira. Nama kanaan nama nagaadha yoo jettan uumaan isaa nama nagaadha. Qafoon isaa jechuudha jechuun jismiin isaa nama nagaadha garuu waan isaa qullubbii sammuu isaa kana waxxee qabee jira laal. Hidhameera sammuu isaa bakka. Rabbiin sodaa qaatan dhiiseedha. Namni rabbitti amanee jiru tokko yoo akkamte akkanan jiru jechuudha. Waatu wasaawwasee waatu qalbii isaa fuudhee jira jechuudha. Irra hedduun nama immoo viidiyoo isaa waraabee olii gad facaasee gartee itti qoosuuf itti hanjamu si galee miti. Namni nama akkeessa yaa Rasuulii alayhi salaatu wasalaam gaaf tokko haati keenya Aayishaan Safiyyaadha moo eenyunni masaadhuma Aayishaati. Dhuftee biraan akkaan dabartee jennaan jetteen Aayishaan beektamti yeroo ammaa kanatti kanadha. Nama gabaabaa yookaan fokkotaa yookaan funyaan baxxee yoo garte ijaan xaaqoote wanni godhatti kolfee jiru bala xaa. Iji isaanii si xaaqachuun jinjinaaf illee taati, nama xiqqeessuuf illee taati, namatti illee ishaara gochuun taati. Duraan akkana ture duraan akkana ture laala akka naannoo Jimmaatti akkana jedhama ture. Osoo kun hin dhufin jechuudha. Kun kan warra magaalaati ni godhama. Kun kan warra magaalaati kun. Kan warra baadiyyaati kun. Kan warra baadiyyaa gosa lama. Kanaafi kan warra baadiyyaa xaqasaa jechuudha. Akkanaafi akkana. Kan warra magaalaa immoo tana kunoo. Sinigale nama tokko fakkeenyaaf akka inni itti dubbatuu fi akka inni itti deemuu fi sigale akka inni itti waa nyaatu isa akkeessuun jechi ati jette kun osoo bishaan bahareetti makamee bishaan baharii kana ni qayyara ni jijjiiraa jira Rasuulii alayhi salaatu wasalaam Aayishaadhaan nama akkeessuun sigale miti jecha moo jecha miti goota moo goota kun amma wallahi lazim anamma akka uummanni itti fakkeessaaruun isinitti muu jira malee isa tarrabuuf himteen.
كنا مرة وارد مجانكم فصيح اللسان تي أفاني ساقت إفهمي سري تأكنا ما تدبتي جتشو أقلتي هي كتدب بچون بربارة تري كرو ما ربيتي ربي تو كانت تومي صح ولا لا سيقالي وما ربي كي سيقالي نما كانت كيساني حنقن نمراتي سمو ساقرتي وني قلو ما لقا في بچا في مراتي لا ما لقا في مراتي والله نوني ما لقا في مراتي علمنا ما تقو ربي نمد برسما لجتشو والله العظيم رب من نمد برسما لما أما علمنا ما تكين جالتا ما صراحة مي وقالوا ما دبلو أما علمنا ما تقو تكيني وفي نوا تكيني وفي ذات نوا وانجرو هند ربي نمد برسما قافتكو رسول الله عليه الصلاة والسلام واحد زنا سدبتنو سيقالي ilma adam hundarratti nasibi yookaan carraan zina isarratti galmaa'ee na rasuuli sallallahu alaihi wasallam jedhanii kaani hadiisa wayii dubbatan ijji zinaansi ilaaluudha harki zinaansi cabbaxuudha miilli zinaansi itti deemuudha sigalee wal qalbu yahawa wa yatamanna qalbiin immoo hinawwa wa yusaddiquhu al-farju aw yukadhibuhu kana dubbatan hadiisa kana jennaan abi hurayraatti hadiisi kun kan dhagahame jennaan yaa abi hurayra jedhaniin yaa abbaa hirri jedhaniin جف القلم بما أنت لاق وأنت قرتي والقنمت ربين قال ميسة مريجرة جو أتي سجاجل ما هجتته ربين سرقل ميسة رجعين المنا ما تكينيا أفصل اسو حواسا إجا حواسا كذا قدي بو قدك أشوف هنا وانم دي هنا ومربار سيقله وان ربي وان ده ربين نمتي مرتي سجرو سببا جيس بتشون تركم سيقله نمتي كناف مالك أشوف مراجي مالك إيسا وانا كنا قارمتي waan rabbiin namatti murteesse keessa galanii fatanamuu miti rabbiin illee wal qabuun gaarii miti yoo itti dhiyaattan yoo dandeessa mucaa kana bakka gartee sirriitti hidhamee torban lamatti qara'amu achi geessa obboleessoo maallaqa argattus argachuu baatus ilmi namaa numa jiraata bar hinduu bar jirullee inni barandaa galaa jirullee inni rooba keessa jirullee inuma nama dawwale sagaleen jira nama dawwale jira sagaleen min dua jedhee namni deemee akkam deemee nama san eenyudha mucaa afaan amaaraatti miti ribbeellis jiru tokko bootaa fudhachuu didee kun eenyu fatiha assalaamu alaykum eenyunni ustaaz Jimma Yaanne mee achi qabnaannoo kam jirtame awa eenyuati anki bareedan magaalaan bareeda maasha Allah tabaaraka eessan jira ustaaz naannoo ajipiiti miti fatiha billahi fanjaraadhaan jira fatiha namni dubbataa jiru kun eenyu ustaaza keenya Jimmaan qabna ustaazi Jimma jira qubatti muslima irraa addatti warra eessa akkan ga'ee dhufe hin beektan usin dadhabee Hamza salaamu alaikum waalaikum salaam nagaa fayyaadha fayyaa alhamdulillah kam wallahi nagaa kamati fayyuma alhamdulillah wallah ka gaarii baga rabbiin si oolchi baga walumaan oolle maal ta'e sangaan guddaan tokko dhaq godhee waa keessa kaa'ee deengaddaa saniin baana awa baga dhawaa sangaa rabbi si baase yaa'u aamin garuu suma moo suuraa akkasii ta'e naan galee onnisa ustaaz wal agarsiisuun gaarii miti እንዴ ማን ነው የሚደውልልኝ ከዚህ አይ እንደ ኡማር ነቢታ ካወሪና ደወላ ጅርተን ኤኙኒ ሃይ ኡስታዝ ዱባይ ከሚ ዱባይ jirtanii misin dubaay waa isin gaafachuu ni danda'a akka ustaazaatti akka sheekaatti waan danda'u yoo ta'e rakkoo qabu takka waa'ee jinnii faalleen dubbattanii akkasuma dawaa qaama namaallee ni haasoftan yeroo baay'ee
isumarraa waa isin gaafachuu barbaada. Amma beeku rakkoon kun. Okay. Dawaan barbaada dawaa dhiiraa gaafa isin jedhu dawaa dhiira jabeessu. Dhiirri durumaan hojjetu dura jechuun fakkeenyaaf kallattiin gaafadhume. Yaa dhiira jabduu ta bishaan waraabdee dhagaa milattee shirka mana jaartu osoo hin taane ta wantaatiin barbaadani maali haadha manaa wajjin hin baan haadha manaa wajjin jechuun dawaa siigalaamiga. Ni jira. Akkam ta'e sila rakkoon inni qabu maali? Bakka hin danda'u. Noormaalii fayyaa qabaa. Yoo hojjechuudhaaf jiru immoo ita balaashaa. Amma gosa hedduu jira wanni kun sa'aatii ammaa kana keessatti wanni dhiira yeroo baay'ee qunnamaa jiru waa sadii. Tokkoffaa qaamni rabbiin isaa kenne kun jabaatee dhaabbachuu dhabuu tokko lammaffaa immoo bishaan dafee irraa bahu. Kan sadaffaa immoo yeroo lama jechuun lammaffaa irratti itti deebi'uu dadhabuu waan akkasiifaa jiru kuni waan doktorri irraa haasa'uu fi waan namni gartee wanni kana wal qabate irraa haasa'u wanni kun waan qaanyee miti waan jireenyaati waan bultiiti wanni kuni. Aybiini bakka haraamaa deemuudha waan haraamaa dalaguudha malee namni haadha manaa ofii gammachiisuun haati manaa ofii abbaa manaa ofii gammachiisuu kun kallattii hundaan gaafatanii gama gartee qaama gartee nageenya fayyaas gama gartee warra qoricha kana kana kennuuf chigira lume namni keenya garuu akka aybiitti ilaalama kana yookaan akka baalagummaatti ilaala. Kanaafuu qabatee amma yeroo ammaa kana keessatti irra hedduun wanni gartee bultiin diigamuu namni wal jibbuu jaartiin jaarsa jibbuu jaartii wanni gaafa tokko kana kun ammoo dhibeen isaa maalii jedhamee yeroo gadi fageenyaan ilaalame namatu nyaata gartee uumaa dhiise nyaata uumamaa yeroo isin jedhu fakkeenyaaf amma nuti ijoolleen baadiyyaa jechuudha nyaata firiijiin fayyadamnu si galee miti nyaata firiijiin fayyadamnu nyaanni firiijii keessa taa'u kun biddeenni kun kan guyyaa 2 guyyaa 5 guyyaa 6 taa'ee aannan qabbanaa kan torban tokko taa'u jira wanni hundi gartee keemikaalli isaa ekispaardii ta'a yeroo firiijii seene jechuudha. Wanni kun immoo hormoonii qaama namaa gadi buusaa deema jedhan. Fedhii qaama namaa gadi buusaa deema. Kana wanni simmeetii namaa ajjeesu wanni qaama namaa laaffisu kana jedhan nama biraallee gaafadhaa waan kana. Amma uummanni durii sangaa qalannaan harruma kana diimina isaa ho'aasaa nyaata harruma xabbasee nyaata. Biddeen hawwaa amma tolfatee ileerra gadi buusee nyaata. Kun amma deebiituma qaama ta'aaf jabeenya ta'aaf. Amma gartee nyaanni nuti nyaatarru akka waliigalaatti nyaata gartee paaworiin isaa keessaa gadi bu'ee sadarkaa gadi irra jiru. Nyaata qabbanaa kan ofii guurree jechuudha. Qaamni namaa ekisbaardii nama garii meeshaan rabbi isaa kenne ka'ee fi hin jabaatu kaan hin dhaabbatu kaan ammoo dafee irraa wanni jedha kaan yeroo tokko deemee lammaffaa sadaf hin jiru waan akkasii. Si galee? Amma inni an barbaade maali ni beektanii? Inni an barbaade amma Bannisaa naagalaan jiru. Fati awaa wayyaa asoo jirraa Wallaahi naan qallee wanni dhaabbatuu fi wanni ciisumaa inni. Siigaluun dirqamaa miti. Ati sigala malee singalu kau kutak. Baru qaba. Waan sigalu asoo jirraa qoy kutak. Ustaaz wanni gaafa cufe de wanta maali. Amma ta dhaabbachuutii fi ta kan naqamuu suni walumatti hidhaadha beekta. Amma laal noormaala bakka wanti sun hin jirretti yeroo fayyaa waggaa rafuu waggaa deemuu waggaa taa'uu waggaa fincaanuu no. Hatta yoo nama san qaamaan illee bira jiraatee bar noormaal moo so walumatti jiranii yoo haasa'e sokkee. Bilbilaanis yoo haasa'e okkee shuurii akkuma kiyya akkuma nama kaanitti jechuudha. Garuu sa'aatii siraatti wanni hundi dhumee qabqabeen siraatti eegalamu deemtu sanitti dhaabbachuunis haa ta'u bakkaan ga'uunis walumattuu ni kutaa jechuudha. Sani amma farkoon. Amma yeroo baay'ee fakkeenyaaf doktora warra Masrii kana yuutuubii irratti yoo ilaalte jira ilaajii waan kana fakkeenyaaf akkitti wal'aansaatu jira fakkeenyaaf amma nyaatuma keessaa nyaata filatamaa jira fakkeenyaaf nyaata hormoonii qaama namaa kan haaromsaa deemu fedhii gartee ilmi dhiiraa shamaraa qabu kan oomishu kan yeroo tokko gartee guyyaa 2 guyyaa 3 fayyadee keessa na booda dhiibbaa irraan qabu osoo hin taane waan fedheedhuma gartee qaama isaa kana keessatti oomishaa deemu waan akkasii jira yuutuubii irratti yoo ilaalte fakkeenyaaf amma keekii garagaraa oomisha garagaraa jira. Sigalee amma yeroo baay'ee kiniinii fi dawaanii faarmaasiitti kennamu kuni sa'a tokko sa'a 2 kana kanaaf si fayyada. Sana booda ammoo zeeroo ta'aa deemtaayyuu. Wanni ilma namaatiif barbaachisu maal jennaan waan gartee hormoonii qaama namaa keessatti uumaa deemu gartee dawaa keemikaala irraa bilisaa ta'e. Sigalee miti aashaaba xabiiciyyaa jira fakkeenyaaf aashaaba xabiiciyyaa jechuun baaleen kana keessa muka wayii jira waan si ajaa'ibu muka bosonaa kutamu.
sana kuttee kaatee ni dugda jedhan ijoolleen naannoo Gindheerii fi naannoo Haroo Dumaar kun hin beekanii. Suni qaama namaa keessatti gartee oomishaa deemu waan kana abdeetu godhaa deemu. Side effect qabu jechuudha. Dhiibbaan ni rakkoonni qaama namaarraan gahu hin jiru jechuudha. Sigalee waan akkasii kasii yoo fayyadamu malee waan akka faarmaasii wanni kuni lagizee qofa sana godhamu. Egaa waa'ee fayyummaa kaaftanii nu ustaaza yeroo baay'ee waan namni wal mormu jira. Anillee nama wajjin ni morma. Dhifama naa godha Hamza ani nama hin fuudhini dhuguma rabbiin isin hin fuune. Daldala waan kun namtii maal jedhan kana rabbina shaayidaan beeku jechuun tiyyaa akka dhufaatti an haasa'umaa fi gurraa fi jirran kaafe waan itti wannoo hin qabu hin beeku. Garuu nama wallahi namni yeroo bilbilaatis yeroo qaamaan ta'u jiraami qaayee beektaami jechuun ni haasa'a. Ustaaz wanni asii gaafachuu barbaade dhifama naa godhi fayyummaan dhiiraa dawaa mukaatis haa ta'u kanneen sila mana hakimaatti argatan yaani dawaa wayiitti tokko illee maletti fayyaan dhiira tokko noormaalli jalqabbiirraa hanga xumuraatti yoo daqiiqaa meeqa turedha dhiirri sun dhiira fayyaa jiddu galeessa fayyaa sirrii qaba jechuu kan danda'amu amma daqiiqaa 5 kun 15 inoo warra daqiiqaa 30 fa'aa isin jiru jira annaan galu daqiiqaa meeqa sila akka yaadu fayyummaan nama tokko akkatti mirkanaa'u. Namni tokko sirriitti fayyaadha jechuudhaaf jedhani. Jalqaba irratti daqiiqaa 5 gadi ta'uu qabu daqiiqaa 5 ol ta'uu qaba marsaa lamaffaatti daqiiqaa 10 marsaa sadaffaas daqiiqaa 30 afuraffaatti immoo sa'a tokkoon daqiiqaa 40 akkas jedhani. Garuu akkuma wanni ittuu akkuma fayyaattu torban keessa namni haadha manaa qabu tokko guyyaa 4 torban keessa guyyaa 4 jirafuun barbaachisa jedhan guyyaa 4 guyyaa na boqonnaa yoo ta'e guyyaa 4 wanni tokko torbee san limne nu wanta numa jalqabumaa fi xumura tarata kittisan daqiiqaa meeqa turudha. Aboo duriyyee waraabni kan jechuun boleessu waan nasoo waan kana uummanni keenya hin baranne beekta. Kummeetaa ta'uu godha ijoollee koppiliilee godha. Rakkoodha rakkanne wallahi ma akkatti waa gaafanne waa dhannu rakkanne barri qaalu inni barri. Rakkoodha. Amma fooloo walirraan qabnu ammaan fooloo si godhe fooloo illee naa deebisi sin qunnamne waan kana immoo si gaafachuun hin fedhas hin arganne carraa nan qabu carraa kanaa kana faadha kadhan si gaafachuun hin sodaaddaati naa deebisuun hin sodaadda hawaasni keenya hin baranne waraabee gallakkisa akkasitti walaalummaa keessatti hafne jechuudha. وانا كناني دلقدني مال دلقوا يعني يصير تقول دكتور كناتي اسن دوام كنا أتما في رسول الله تو بارك جري تازا نو دوام سادي كنا دوام تكني كنني أنا مرة كتجرا نبرة أستاذ أول ما قالت يانجا عندي سنما ناديب ساتي خدت دبدن فولو سنقولين جرا فولو ناديب سا كسائل سنيور رئيسا دوا سنة كتي ورنو يوم يخان خيسا خجروتي مكاسا نتيمتا وشرا خير كموتي مو wanno goota akka tana biraan geessu wanta biiroon isaanii dawaa akkasii kennu moo maanni wanni kun laala goota sheekha gaafa jambar sheeyni kun waamee qarraa sheekha fatee amal taate warra bildaadot amma dhaggeeffadha amma laala sheeyamatoo iraa naani sheeka hayyuu fi guddaa diradhaa keessa margaa jabduu beeyta sheekni suni dawaa hin kennine jiru dawaa hin qabne jiru jechuudha siigalee amma wanni kun bakka sadiitti qoodama wanni kun wanni fakkeenyaa fi fedhii dhiiraa fi shamaraa jedhamu kun bakka sadii qoodama sirriitti hubadhaa ijoollee taaptaa godhame koppiliingillee godha sirriitti. Tokkoffaani harka namaati. Fakkeenyaaf dabbaan intala tokko jaallatee intala gartee fuudhuudhaaf ka'e tokko yoo dabbaan intala tokko jaallatee intala namni gartee fuudhuudhaaf ka'e yoo ka'ee ka fuudhu ta'e namni sun ammoo yoo sodaa rabbiin qabaanne akka dabbaan isii wajjin rafee isiin gammachiisne gochuu danda'a. Haala kamiin? Haalinni gartee isii wajjin rafee isii gammachiisuu dandeenye gochuu danda'a. Dhaga'uu jirtaa? Dhagaan jirtu. Akkamiin jedhee? Wallahi dhaguutti jedhe. Mee akkamiin jedhe? Haala inni jaartii wajjin rafee itti gammachiisuu dandeenye irraa osoo jirti. Laa akkasiin jedhe jalqaba irraa kaasee dhaggeeffadhu. Salaamu alaikum. Ahlan wa sahlan ahlan wa sahlan. Jarang baru kembar tak kali miti berapa? Ada bibi. Elal. Ayah. Wanni wahai bultiti ni wal kabatu bakka saditi ko dama jadi. Bakka saditi ko dama. Bakka saditi. Kofani abbaan mana haadha mana gammachiisuu dadhabu haati mana abbaa mana gammachiisuu dabbaruu yookaan tulfaatu ni yookaan harka namaati wanni kun. Harka namaa yeroo isin jedhu fakkeenyaaf dabbaal intala tokko kaadhimatee dabbaal yeroo intala tokko kaadhimatu nama namni gartee kaadhimachuudhaaf qalbii irraa qabu tokko ka'ee dabbaal ni kaadhatee fuudha. Yeroo inni ni kaadhatee fuudhu kana namni sun sodaa rabbii hin qabne ta'e akka dabbaal isii wajjin rafee isiin gammachiisne gochuu danda'a. Haala kamiin? Yookaan rifeensa dabbaal qabatee nama falfala hojjechuu dandeenya. Yookaan ammoo huccuu dabbaal uffatu qabatee nama
falfala dalagu bira deema. Yookaan ammoo suuraa isaa qabatee deemee gurbaan dabbaal jedhamu kun akka inni haadha manaa isaa abaluu jedhamtu akka inni hin gammachiisne. Dubartiin tokko immoo yeroo gartee mana haadhaa fi abbaarraa baatee mana jaarsaa deemtu saraaxatan qabatamaan jaalala mi'aawaa karaa halaalaan isa waliin dabarsu. Dubartiin tokko ammoo yoo gartee dhiirri tokko siin gammachiifne yoo gartee dahaba rifeensa mataa irra qeensa miila yoo uwwise yoo bakka ciisaatti hin gammachiisin kanatti lakkooftu. Wanni irra hedduu bultii namaa diigaa jiru waan kana jechuudha. Sana booda maal ta'a dabbaal? Yeroo akkuma nama tokko isii gammachiisuuf ofii gammadu yeroo bira dhaqee qaamni isaan dalagu isiidhuma kana jibbisiisa. Intaluma gartee waa meeqa dibattee urgooftee faatii bira deemte kana itti xiroofti itti ajoofti. Maali ati faajaan arrabsuufa jibbisiisuufa yookaan yeroo bira deemte miirri gartee jaalalaa sirraa zeeroo ta'uufa. Nama kanaaf jira yeroo hedduu namni waan kana waan akka qoosaas waan kana yookaan mubaalagummaa waan bultii namaatti diigamaaruuf waan kana irraa haasa'aa jirra. Sigalee inna Allah laa yastahi min al-haqqi rabbiin waan haqarraan qaanfatu. Sinigalaamti gaafa kana wanni kun bakka asitti qoodama jenne tokkoffaa wanni kun harka namaati. Harki namaa kun akka ati haadha manaa kan kee kana urgooftuun wanti kun ajooftuu akkasitti taatu. Bareedduun kun fokkoftuu akkasitti taatu. Sigaleemti akkasiin si jallatu yookaan akka isin gammachiifne si gochuu danda'a harki namaa. Harka namaa jechuun kun namni tokko kan sodaa rabbii hin qabne kan shayxaana waliin dalagu tokko ilmoodhuma namaa miidhuuf kan taa'e jechuudha. Shayxaana gabbaree quraanarra ejjeteetuma taa'a. Jalqaba namni gartee yeroo falfala dalagu rabbitti kabara quraanarra ejjetaa qaama niqatu janaabaan buufatu qeensan qoratu funyaan kana keessa qoshaashaan baafatu gurra keessa qoshaashaan baafatu zubaalaa ta'ee taa'a jechuudha namni shayxaana waliin dalagu. Wanni inni barbaadu maali? Faayidaa biyya duniyaa maallaqa gartee hanga namarraa gurratu kan qofa laallata. Qabrii isaarra dantaan qabu, rabbii isaarra dantaan qabu, abbaan fedhe miidhame mataan dhaabbatee dantarraan qabu. Sababa kanaatiif namni ergamaa keenya caalu hin jira. Hin jiru alayhi salaatu wassalaam. Isaaniiyyuu jechuudha. Yahudaan abaaramaan Labiidul Aasam jedhamu tokko isaanii dalagee sigalee miti rifeensa mataa isaanii fuudhee deemee wahin maree bakka 11 waraanee boolla qotee jala awwaalee boolla inni qotee jala awwaale sana biirii ture bakka madda gartee bishaan dhangala'u bishaan yaa'u. Mukni sun gogee mukti achi gubbaa jiru sun gogee akkana dhaabbatee jiru mukti duraan asheetaa. Sigalee Rasuulli alayhi salaatu wassalaam amalli isaanii hundi jijjiiramee waayifaan hin dalaga jedhan hin dalagan waan hin dalagne faa dalagee faa jedhanii itti khayyala ture jechuudha. Ergatti qara'amee irraa hiikamee isaanuu nagaa ta'an jechuudha. Wanni ergamaa rabbii sadarkaa kanaan gahee anaaf si kana daaraa nu godha. Sigalaami irra hedduun namaa ni falfalatti namalu ammaalitti namalu rabbii waan kana fatanaa buuse bar fatanaa buuse. Biyyi duniyaa kun biyya gaddaati biyya gammachuuti biyya fayyaati biyya dhukkubaati akkuma gartee dhukkubni jiru fayyaan jira. Kanaafuu asbaaba kaa'e rabbiin asbaabni sababni inni kaa'e maal namni tokko harka namarraa of eeguuf salaata waqtii shanii eeggatee salaatu zikrii galgalaaf ganamaa gochuu rabbi tawakkaluu tawhiida qabachuu sigalee kana kanaan sababa kaa'e jechuudha. Inni lammaffaa ammoo uumamumatti inni lammaffaa uumamumatti namni uumamumatti namni hidhuma waan jedhamu kanan qabu nama maqaa shamaraa biratti kaafnaan funyaan qabatu jira. Dubartii maqaa dhiiraa bira kaafnaan funyaan qabatu jirti. Kun uumamumaan nama gadi gadi rabbiin uumama fedhii jedhamu keessatti uumne. Darbeeti wanna kanaa kun. Malee dhibbarraa tokko naadurii jechuudha kun. Laa hukma lil naadurii jedhanii dhibbarraa tarsisii tokko lama kun. Kuni minim madraga ichaalim. Yookaan gara mana yaalaa deemanii faa waa qayyaruu waa jijjiiruu waa keessa kaa'uu faa yeroo ammaa kana teekinooloojiin babal'atee jira waa hedduu dalagama. Kasadaffaa kun ammoo hormoonii yookaan fedhii ilma namaa kanatu gadi bu'aadha. Gadi bu'aadha yeroo isin jedhu yoo waa fudhate malee sigalee miti yoo waa fudhate malee waan akka gartee haashama tabiiciyyaa fakkeenyaaf jira akkuma akkasiin jedhan dawaa keemikaala irraa bilisaa waan fedhii kana uumaa deemu waan faranjiin amma fiddee gartee kiniina liqimsitee sa'a tokkoof sa'a lamaaf turtee sana booda zeeroo si godhaa deemuu miti waan fedhiidhuma kanaafuu qaama kee keessatti uumaa deemu gartee sigalee miti warra sirreetti waan kanaan murtakhasisa ta'an jechuudha sigalee. Jira nama hargee kana keessa naannoo baalee kana keessa jiran uummanni hayyuu warri gartee dawaa harka namaatiif ija namaa kana sirriitti muka baadiyyaa keessa bu'anii muka akkanumatti baala kutanii gonfatanii naam habibi salaamu alaikum jirta habibi wayyaara mirgaanami baga jiraatte jara kanaa kana itti dhihattee gaafattee jarri kun see kennuu danda'anii jechuudha inni sadaffaa muka madaati akkas inshaallah. Okay jabaadhaa bakka follow sin godhan jiraatti walitti deebiin taa wala garraa. Ayyaa ta'a inshaallah. Okay. Assalamu alaikum. Amma dhugaa dubbatuuf ijoollee sa'aatii ammaa kana keessatti rakkoon guddaan uummata irra gaaru waa'ee wanni kana tokkoffaa dhiironni. Taani maaf fi kahara bahee? Ala baxallee kaadha baxallee dhaqe.
تعال ركب. يلا خلاص تفضل. تعال ركب هنا. حبيبي ما يجي صوت؟ ما يجي كده؟ ليش؟ ما اعرف عادي. ما يجي انت بتخاف من شو؟ والله انت ما بتخاف من ولا شيء. إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم. خاف. ألا تعلوا علي وأتوني مسلمين. Ustaz follow na deebisa waasi gaba kuno lakkoofsi kuno ilaa dhiironni sa'aatii ammaa kan gootu beektu dhiironni jimaa qabamuun baay'isinaa shiishaa hin dhuginaa kuushaappii sirrii dhaha xuunchaa keessan biqilchaa borcii keessan balleessaa ganama fiigaa sini galee biyaansi guyyaatti daqiiqaa 30 fiigaa yookaan sa'a tokko. Isini galamti wandi ነው ሴት ናት ወንድ ነው እንጂ ወንድ መሆን አለበት ዲሪ ኡርጓው ቆበ ጀቹ ደገርቲ አሲሮ ይችላልቴ ነመ ገርቴ ኛርሳ መረማ ነመ ቆምሳ ባላ ኢሬንሳ ፍሩዳ ገራንሳ መረማ ዲሪ ቹዳ ጩቤ ዮካ ብላ ከነቲ ካኤ ገራን ኢረጭ ኢሴ ተሽከራከረው ቆበላ ጩቤ ረከናት ያነው ቆበላ ኢላራ ከነቲ hanga cuubeen tokko sawwaraanu hanga jedhamee shakkamu tokko jechuudha. Yoo garaa umti katee zayitii wanni fakkaatee jaarkaanii zayitii fakkaatee kees bahee xiqqoo xaaqona kan jettu ta'e xuruu adalla mehe gaarii miti kun bakka sini galee namni gaafa ispoortii dalagee jabaatee cimee kallattii hundaan bareedaadha jechuudha baarakallahu fiikum uffannillee irraa bareeda haasa'u irraa tola bargaanfatu tarkaanfatu fiigu irraa tola jechuudha irraa bareeda. Keessa bocin akkam goona gaa? Keessanoo borcii kam goona? Aboo kiyya isa garte borceeti. Kiyya borcii isa garte boleessa. Eessatti garte kiyya isa beekte garaa kiyya isa agarsiiseen? Kanaaf dhiirotaaf amma rakkoo guddaa tokko wanni ta'aa jiru maali beektu garaa rarraasuu fiiguu dhabuu. Shisha dhugu jimaa baay'isanii qamoo kana rakkoo ta'aa jira. Jimaa qamee of course yoo qamaate ammoo suwaakkattee kaatee aannan itti dhugdee fiiguu qabda. Shaappii dhoftee ofirraa balleessuu qabda jechuudha. Sigalee borciin baduu qaba, ispoortii hojjechuu qabda, irreen kee furdachuu qaba, borciin kan kee baduu qaba. Fiiguu qabda guyyaatti biyaansi. Kana yoo hojjette gartee ofii kan keetii hojjabaataa cimaa deemta jechuudha. Baarakallahu fiikum. Nasiyaadha kun. Ashe. Akasi. Inshallah. ايش في؟ ايش مشكلة يا محمد؟ ولا تقولن لشيء إني فاعل ذلك غدا إلا أن يشاء الله. وعليكم السلام. أدي وانا كم؟ يا رحمة الله. أيوة سوم جست أنا ما جت. La cosa che ho detto che guardare.
lakkoofsa keessa. lakkoofsa kaarrii guutuchuu wallaalte Laa koodii guutuun beeku. Lakkoofsi koodii eessa jirtaati eessa jirtaati asin jira. aha koodii kan maalii ka kanaa moo Kanatiin beeku. ati Dubaayii jira nama tokko jiru bara kanatti laayitee na ofiisii dhufa Okay. Qorichi jira miti. Qoricha nama aarsu. ka maalii barbaadeeti Maalin beekaa lapheeruma koo na gubashee. eshi lapheesi gubaa rabbi si haa fayyisu Wallaahi bakka na harkaa. Hello, assalamualaikum. Hariiruma kana natti dalnata bakka maalin beekaa. qoy okay yoom raas jalqabe wanni kun Wallaahi hin beeku dhiyeenyuma irraayi abbaa manaa kooti. Hello. Dim jedheeruma ittiin nagaalle naasaa ishee. Eegatii immoo nagaa ittiin naasaa. Assalamualaikum. eenyuun Abbaa manaa kooti nagaa naa ta'u. Jaarsuma kooti nagaa. lol isin jira eessa jiranni Biyya jira. eessa jira Biyya jira. biyya jira ፍቅር ነው እንደሚያደርገሽ ፍቅር ነው ጃላላ በይታ ነው ነው ወልብረን ጅራን ከነ ወለታ አሪ ወለልቺ ሳቤታ እኒ ኩንስ የሮ ብረ ዱኩባም ትጃላላ ወናታ Anuma dalga namni deemsa. yeroo wal yaade wal arrabsa kanuma lafa kee wal arrabsa fayyadani fikir no Maaliif yaada maaliif hin biraa dhufoo? angamtoo keessatti erga biraa dhufte Eebin hoggaagaa. maal borobbi sura dhufte fi jaarsa kan kee biraa halkan tokko biraa baanan sila yaaduu qabdaati reefa waggaa jette waggaa meeqa jiraachuu karoora qabda biyya kana keessatti Wallaahi eebin hoggaagaa. Ramaa rakkina biyyaa nama baasa hoggaa maal godhamee? rakkina gaa'ii rakkina ta'us gawaa ijaallattee baay'ee duuba iyyaanne reemmaati isa Laala iyyaan. ilmoo biraa qabdanu Qabna. ilmoo kee iyyaanne Lama jara hundaa'u na saama. annaa iyyaanne ree Maatii na saama maal yaada? Viidiyootti na sa'a. atamma akka sirriin jira nan beeka mee kunoo lakkoofsi kunoo waasaappiin dubbisa ishee innama dubbataadha kunoo siinatti hin fakkaatu jara natti fakkaata Laa wallaahi ma dubbataa dandeeta. laa dhiisni sii miti kunoo aliimaa miti aliimaan nama gaarii dur nan beekaan akkanumatti hin beekamti aliimaan Maaliin balleesse dhiifama naa godhaa? maal hojjete rabbi sodaa dhute namni jaartii namni ilma ofii iyyaane namni jaarsa ofii iyyaane sanuu reefaa waggaa tokkitti gaaratte wallaa waggaa tokko dhise dhaggeeffadhu aliimaa dhaggeeffadhu Abee? ilmi namaa jaarsa ofiirraa halkan tokko yoo bule wallaahi bo'oo qaba yoon boonye kun sirri hin jirtu Abbaa manaa kooti yaadu hin fuudhe yaadu hin fuudhe. Ilmoo koo garuu na yaadu. Kana jaakuu barkanaa rakkoo wayiitu jira malee dhaggeeffadhu gaa jaartii dhumti gartee jaarsarraa halkan tokko bultee jechuudha gartee yoo yaanne rakkoo wayii jira yookaan irratti fuudhee jira yookaan mukatti giddiidhaan gartee kennamteerti jechuudha sirratti fuudhee ati amma isa aarsuuf kan akkanatti kaattee naneeruma eenyutu eenyu gadi jettee gartee profaayilii kana kaatteetis akka nama biraa barbaadeetti. Laala wallaahi hin barbaadu kan biraan barbaadu nama biraa jedhiidhaan barbaadu. Nama eegasiitti barumsa godhadhe mala. Hin barbaadu. Ashee. Isaas hin jibbine. Ahaa isuma sana abbuma ilmoo keetii si wayyaamti? Laalaa Abbuma hin ilmoo keetii si barbaadu. wayyasaa? Dhaqanii kan biraatii da'uu wayyuu abbaa manaa ta'e. Kan biraan barbaadu. Maal beektaa namni yeroo tokko bultee jaarratee naani? Ziyaara laa fi wasa.
ኤሲ ስሬሳ ጅራ በር ኤሲ ነጀላ ተበላሸ ኦኬ እና